Abbuma dursee ciisetu walirra ciisaa. Hirmadhu yaa gooytaa keessa kiyya gartaa. Yoyyaa ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jechaa guyyaa irraallee seenaawwan nama barsiisan keessaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii. Hanga xumura qophii keenyaatti laayikii fi sheer akkanumallee sabskiraayib gochuun na waliin tura. Gara seenaa keenyaatti otoo hin darbiin dura odeeffannoo gaddisiisaa OMN ammaan kana gabaase isiniif hin dubbisa. Dhaabbanni godaantota idil addunyaa IOM bidiruun godaantota Itoophiyaa feetee osoo deemtuu qarqara galaana Yemenitti dhidhimte lubbuu namoota 13 darbuu beeksise. Bidiruun kun godaantota Itoophiyaa 25 fi hojjettoota kan ta'an nama 2 fe'uun Jibuutii irraa kaatee naannawaa qarqara galaana Yemenitti dhidhimuun namoonni 13 lubbuun darbuu fi 14 hanga yoonaa akka hin argamiin dhaabbanni godaantotaa kun beeksiseera. Balaan kun hagaya 20 bara 2024 kan mudate yoo ta'u, reeffi dhiirota 11 fi dubartoota 2 bakka Dubaab jedhamu qarqara galaana Baabi'eel Mandabitti argamu ibseera. Sababni balaan kun mudateef hin beekamne kan jedhu dhaabbanni kun namoota 14 achi buuteen dhabameef ammallee barbaachi itti fufee jiraachuusaa ibseera. Balaan kun balaarra deddeebiin baqattoota Itoophiyaa mudataa ture keessaas tokko ta'uu ibsee jira. Lammiin keenyi bakkuma deemetti kunoo bor jireenya koo fooyyeffadha jedhee biyyaa ba'ee galaanaan akkana guyyaa guyyaan dhumaa jira. Warreen lubbuun isaanii darbe Rabbi lubbuu isaaniitiif boqonnaa buusu jechaa warreen haga yoonaa hin argamneef immoo Rabbi fayyaa godhee nuuf argamsiisu jechaa gallachumaan gara seenaa guyyaa irraatti isin dabarsa. Hirmadhu yaa gooytaa keessa kiyya gartaa. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti. Barnoota kiyya maatii koo biratti 1 hanga 5tti baradheera. Sanaan booddee garuu maatiin kiyya na barsiisuu waan dadhabaniif mana namaa galeen baadiyyaama biyyumanitti dhaladhee guddadheetti waggaa 4 dalageera. Haatii fi abbaan koo harka qalleeyyii. Abbaan kiyya otoo humna qabu nama humna isaatti hin fayyadamne maallaqa karaa kamuu argate immoo dhuguu machaa'uun nuunis haadha keenyas reebuun maatii keenya nama rakkisudha. Dur garuu akka haati keenya nutti himteetti abbaan keenyi nama akkanaan turre nama gaarii abshaala hojjetee maatii isaatiif ta'u. Haa ta'utii garuu yeroo tokko namni walitti bu'ee jennaan gargar baasuu seenee yeroonni gargar baasuuf jedhu harka isaatti namni inni biraan daran waan rukutameef irratti dabalee na rukute jechuun abbaa kiyya himachuun waggaa 2 hidhaa seenee gaafa bahu mana isaafis ta'e namaaf gaarii ta'uu dhiisee jireenya kana akka jalqabe haati kiyya nutti haasofti. Nuyin ijoollee isaas guyyaa tokkoofillee akka ijoollee isaatti nu ilaaleen beeku. Haadha keenya waliin baay'ee rakkannee harka namaa mana namaa laallee guddanne. Kanaan biyyumallee mana namaa galeen ijoolleen koo mana namaatti ni rakkatti ni beelofti. Ijji namaa itti ulfaataa otoo ani isaanirra jiruu kana ta'u jedhee nuuf hin yaadu. Kanaan anis mana namaa galeen kanfaltiin illee naaf kanfalamaa waan hin turreef yeroo booddee haadha koo mariisiseen gara magaalaa Finfinneetti ni malee. Finfinnees faddaalaa barbaaddadheen hojiin argadhe. Qarshii 800 baatiidhaan naaf kanfaluun mana nama tokkoo na galchanii hojjechuun eegalee. Maallaqan baatiidhaan argadhu ofiif itti fayyadameen beeku. Kanan yaadu dullaa abbaa koo fi beela rakkoo mana haadha koodha. Haadha kiyyaaf nan ergaa fi baay'ees natti tola. Bilbila bakka argattuuti argattee naaf bilbiltee na eebbisti. Baatiin geenyaan miindaan argadheen gara haadha kootti ergadha. Daandii konkolaataa baadiyyaa biyya keenyaarra manni suuqii tokko jirti. Achi deemtee haati koo maallaqa fudhatti.
Sanuu abbaan suuqii sanaa gatii akkaawuntii kiyyatti narratti galee jechuun qarshii 50 irraa kutatee kennaafi. Kanaan otoo hin jiruu guyyaa tokko anaa fi hojjechiistuun keenyi walitti buunee mana faddaalaa deemuun hojii gara biraa naaf barbaadee walii gallee hojjechaan jiruu jedheen gaafadheeni. Kanaas namichi dallaalaan kun mindaa kana dachaa mana siif kanfalamu singalchaa haa ta'utii garuu magaala kana miti jedhee na gaafata. Yeroo kanaanis mindaan kiyya naaf haa dabalu malee magaala baadiyyaa ta'uu isaarraa dhimma maaliin qabaa? Bakka feete nagalchiitii hojjedheen jijjiiramuu barbaadaa jedheen isatti hime. Faddaalaan kunis tole jedhee gara magaala biraatti na erge. Haa ta'uutii garuu mindaan kee dachaadha naan jedhus namni na qacarate garuu qarshii 1,000 ol siif hin kanfaluu. Duraan 800 hojjechaa jiraachaa akka turte nan beekaa. Yoo siif ta'e dalagadhu, yoo siif hin taane immoo dhiisii deemii, namni rakkate nama beela'ee hedduu jiraa jedhee natti dubbate. Kanaan anis filannoo gara biraa waan hin qabneef tole jedheen mana sana hojjechuun jalqabe. Mana isaa haadha manaa isaa bira baatii tokko erga na dalagsiisee booda kanaan booddee ati asin hojjettu hojiidhaan qophee waan na taateef qarshii 200 siif dabaleen hoteela keessa hojjettanaan jechuun mana nyaataa qabu keessa akkan hojjedhu na taasise. Anis hojjechuun eegalee. Baadiyyaa ta'uun rakkoodha mitiiree wanta hedduu ani hin beeku. Waanumti ta'aa jiru anis wanta godhu dirqama natti fakkaata ture. Hoteela hojjennu keessatti hedduu taanee dhiiras dhalaas waliin bullaa. Wal jaallachuu gaaffii jaalalaa waliif dhiyeessuun hin jiru. Abbaama wal argatetu waliin ciisaa. Dadhabnee gaafa gallu amaluma mana kanaa ta'ee kanatu nu eeggata. Baadiyyaa mana namaa yeroo galus gochaa akkanaa keessummeessaan ture. Jaaladheen fedheen barbaadeen otoo hin taane yoo ta'uu baate mana kanaa baataa doorsisni jedhu wanta narra gaheefi. Ammallee mana kana yeroon dhufu kanuma natti fakkaate. Mana kanaa wantan bahu wantan ari'amu. Jireenyuma kanayyuu naannoo baatii 3 ergan dabarsee booda abbaan hoteela kanaa haadha manaasaa waliin walitti bu'aa. Haadha manaasaa waliin walitti bu'uu qofa otoo hin taane mana jireenyaasaa ijoolleesaa haadha manaasaa dhiisee hoteelaa buluu eegalee. Ishee waliinis mana murtiitti walimatanii dhumarratti adda bahuuf murteessanii. Mana nyaataa 3, magaazana midhaanii 1, suuqii waa hedduun keessatti gurguramu adda qooddatanii ijoolleen 3 guutummaatti haati manaan akka guddistuuf kennamee fi hanga baatii 8tti manni warqee fakkaatu abbaa manaan ulfina addaa qabu gaa'ela isaa diigee hojjettoota mana hoteelaa keessa hojjetanii fi waliin dabareedhaan kashlabbaa'uu eegalee. Anaan dabalatee hojjettoota mana keessa hojjetan hundumaa waamuun akka barbaade nu waliin ta'a. Jireenya kanas baatii muraasa erga dabarsee booda ijoolleen dhiiraa nu waliin hojjetan hojiin kunis baay'eetti si jalaa qorraa jira. Erga haadha manaa keerraa adda baatee haalli kee guutummaa guutuutti jijjiirameera. Nutis bifa kanaan yoo si ilaallu akka durii siif ajajamuu siif hojjechuu dhiisuu ni dandeenya. Kanaaf ati nama guddaa waan taateef tasgabbaa'uu waan qabduuf dubartii mataate fuudhiitii mana kana keessa waliin jiraadhu jedhanii isa gorsaniin. Kanaan innis tole yoos immoo itti gaafatamummaa siniif hin kennaa. Dubartii qalbii qabdu heerumaaf naa taatu natti maa jedhee isaan gaafata. Ijoolleen dhiiraa kunis ati akka itti ilaaltuuni hin beeknu malee abaluun gaariidha jechuun anaan isatti himu. Hojii keenya waan beekuuf isin keessaa immoo eenyudhaa kaadhimaan ishee jedhee isaan gaafata. Yeroo kana isaanis yoo nuun nu shakkite nutiin baasuu dandeessaa. Nu keessa kaadhimaa wanti jedhu hin jiru. Tokko har'a bahee tokko immoo bor waan galuuf dhimmi kaadhimaa jedhu nu bira hin jiru jedhanii isatti himanii. Kanaan innis har'aa kaastee na waliin ciistaa maallaqa kees siif hin dabalaa naan jedhee. Akkanumatti iyyuu ijoollee dhiiraa kana waliin nan ciisa mitiiree maallaqni argadhu qaawwa haadha koo waan dochuuf tolen jedhee. Walii galanis mindaa kiyyaa
qarshii 2,000 naaf godhee jireenya kana isa waliin hin eegaleem. Dirmadhu yaa gooytaa keessa kiyya gartaa keessa kiyya gartaa. Haadha manaasaan ta'e jechuun ni danda'amaam. Uffata naa bita na babbareecha wanta dubartii tokkoof godhamu hunda hinuma naaf godhaam. Kanaan booddee irratti naaf dahii jedhee na gaafataam. Anis akkamittiinii anaaf si waloon fuunee jedhee yeroon gaafadhu heerumeera jedhiitii warra keettimii jaarsi biyya kanaa bahee gara achii deemuu waan hin dandeenyeef kottaa na dubbisaa jedhiittimiitii haati keessaa dhufanii haala jirru gadi qabnee goonaa jedhee natti himeem. Anis tole jedheen haadha kiyya waameem. Torbee lamas mana koo teessee deebitee galteem. Hangam gaa'elli kiyya seera qabeessa ta'uu baatus namni anitti heerume kan isheen naaf barbaaddu dargaggeessa ta'uufii baatus mana namaattuu inuma rakkatta naan jettee na eebbistee wantan gudunfuu fi gudunfeefiin gara biyyaatti ishee ergeem. Kanaan nama kanaaf ulfaa'een nan daheefiim. Yeroof natti gammade booddeerra garuu namni kun natti jijjiiramuu eegaleem. Hojii dhiiseen daa'imas waan hin qabadheef akka durii naaf ta'uu dideem. Mana xiqqoo kutaa tokko qabdu bakka ta'ee naaf kireessee torbee yookiin immoo torbee lamaaf mashruufaaf kan ta'u maallaqas naaf erguu jalqabee daa'imni koo baatii torbee yeroo guutummoo yookiin gadi bayii koottu hojjedhu yookiin immoo haga buukee du'ii nama mana oolu dhimmattiin qallabu hin qabu jedhee natti dubbateem. Anis silumaafuu biyya kana kan hin dhufe hojii fidha mitiiree jedheen manuma nyaataa keessa bakkan duraan hojjedhu daa'ima dugdatti baadheen gadi jedheen hojjechuu eegaleem. Itti gaafatamummaa tokko tokko mana sana keessatti yeroo naaf kennu abbummaan haadha manummaanis natti dhaga'amuu jalqabee hojjettoota ajajee hojjechiisuu waan irrate guutuu waan bade immoo sirreessuu fi kanneen kana fakkaataniin eegaleem. Innis natti dhiisee bakka barbaadee ooluus jalqabeem. Haa ta'uutii garuu otoon kanaan jiruutiin ani haadha manaasaa ta'een bifa kanaan tajaajilaan utoo jiruu dubartoota shamarranii mana sana keessa hojjetan har'a siin hin barbaada bor immoo si'i jechuun dabareedhaan bakka hojiitii waamee guyyaa qulqulluu otoo ijji kiyyaa arguu waliin ciisuu kan eegaleem. Maalis yoo ta'e qaamni kiyyas qaama dhala namaadha waan na ta'eef gochaa kana guutummaatti irratti hin jibbeem. Yeroon kanaan isa lolus dubartii bakka ciisichaasaa seentes loleen yeroon baasu maaltu si galchee jedhe anaan na darbatee na baasaam. Kanaan mana kana keessa hin hojjedhu jedheen dhiiseen kutaan kireeffadhee jiraachuun eegaleem. Yeroo kanatti namni kun filannoo keetinaan jedhee na gargaaruu nyaatas dhugaatiis na dhorkeem. Amma daa'ima narraa godhateera mitiiree yookiin sinimadha yookiin immoo na gargaarii mashruufa naaf baasii jedheen gaafadheeniim. Kanaan innis maaluma jettee akka ati na himattu anumtuu seera fuuldura dhaabbadheen dhaga'uuf qophiidhaa haadha manaa kiyya waan taateef immoo akkuma dhiira kaan waliin ciistu na waliin waan ciisteef hamma duututti daa'ima kee waliin akkan si gargaaru barbaaddee nyaachuu barbaadde hojjedhu nyaadhu anis hojjedhee nyaadhaa boqonnaan qabuu jedhee natti dubbateem. Kanaan tole jedheen dhimma dubartootaa deemeen nama kanan himadheem. Seera fuulduratti abbaa manaa koo akka hin taane haa ta'uutii garuu daa'ima akkanarraa qabu naaf mirkanaa'eem. Dirqamas daa'ima kanaaf baatiidhaan qarshii 5,000 qabeenya isaarratti hundaa'anii akka naaf muru seerri yeroo murteessu baatii 2 seera sodaatee naaf kennee sanaan booddee garuu koottu hojii hojjedhuutii nyaadhu naan jedheem. Anis ati diddee jennaan seeraan dirqiidhaan si harkaa fudheeraa amma maaltu dhufee na gugguufsisee hin hojjedhu jedheen isa dideem. Innis baatii 2 qofa maallaqa kana naaf ergee addaan kuteem. Baatii 2 eegeen ammas nan himadheem. Baatii 2 maallaqa na dhorkee baasii himannaaf hin baasee walitti qabsiisanii manni seeraa haga maallaqa qarshii 15,000tti akka naaf kanfalu itti mureem. Ammas baatii 2 erga naaf kanfalee booda warra seeraaf maallaqa kennuun dubartii kana
narraa qabaa jechuun lamaan keessan walii galaa jedhee si'a sadaffaaf deemee yeroon himadhu himanni koo cufame. Kanaan anis boo'ee kadhadheen dadhabee. Otuma kanaan jirru namni kuni ni dhukkubsataa. Hundaafuu abbaa mucaa koodha mitiiree mana yaalaa deemeen isa gaafadheem. Gaafan gaafadhu abbaan mucaan koo dhibee HIV/AIDS akka qabu itti himamee. Anaaf abbaa manaadha mitiiree ofis daa'ima kiyyas nan ilaalchisee. Cite jedheen otoon sodaadhu Rabbi immoo bilisa na baasee. Anis daa'imni koos waggaa tokko keessatti of shakkuun si'a 6 deemeen ilaalame. Lamaan keenyuu bilisaam. Rabbi waan hundumaaf sababa qaba mitiiree. Cubbuu haadha mucaa kootu kanaan nagahee jechuun fedhii isaatiin maallaqa duraan dide amma naaf muraa jiraam. Dhibee kanaan erga qabameennis gara Rabbiitti deebi'ee hojii isaa qofarratti xiyyeeffatee hojjettoota dubartootaafis dhiiraafis mana qofaatti kennee kanaan booddee gocha akkanaa hin deeggaru jechuun deebi'ee jiraam. Haati manaansaa isheen duraa dhibee kanan qabdu gaafa Rabbi dursee ishees jalaa miliqsu dursanii walii kaniin. Anis eega sanaa fuula kiyyaa isarraa kaafadheen dhoksaadhaan gaa'ela gara biraa dhaabbadheeraam. Dhoksaa gochuun kiyyaa tarii heerumuu kiyyaa yoo baree maallaqa baatiidhaan naaf kennu kana narraa kuta jedheen sodaadheem. Maallaquma kana immoo walitti qabadheen yeroo ammaa kanatti hoteela 2f biddeenan hiraam. Bakka cidha yookiin qophiin jirutti ittoo deemeen nan dalagaam. Ogummaa kanaan Rabbi na eebbisee jireenya koo haala gaariin gaggeeffachaan jiraam. Rabbi kan godhutti obsa waan hin qabneef malee wantoonni tokko tokko jireenya keenya keessatti ta'an yeroo isaanii eeggatanii deemu. Otuu obsuma xiqqoo godhannee Rabbi balaa nutti dhufe jalaa nu baasuuf bara jireenya keenya guutuu gungummii amma qabnu irratti gungummii gara biraa qabannee akka hin jiraanneef jalaa yeroo nu oolchu tooftaa fayyadamaam. Laphee namaa jabeessee haala kanaan kiyyoo jalaa nama baasaam. If galanni haa ta'u har'a haadha kiyyas obbolaa kiyyas baadiyyaatii baaseen na waliin jiraachaa jiru. Abbaan kiyya achumatti nama gara biraa fuudhee jiraachaa jiraam. Silaas haadha kiyyaaf hin ta'u mitiire otoon nyaachisiin otoon obaasiin reebichi haadha koo ni gaha jedheen umurii ishee dadhabdeetti of jala galcheen waliin jiraachaa jiraam. Rabbi maatii kee siifaa eebbisu haadha kees nagaa siifaa godhu naan jedhaam. Ana obboleettii keessan Jiituu Magariituu Oromiyaa keessaatii. Ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Dirmadhu yaa gooytaa keessa kiyya gartaa. Egaan jaalatamtootaaf hordoftoota qophii keenyaa seenaa guyyaa har'aarraatti illee waa hedduu akka barattan akka hubattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomsiin jecha hanga yoonaatti yeroo keessan naaf kennitanii dhaggeeffachaa turuu keessaniitiif guddaa galatoomaa jecha yeroon sagalee kana waraabu xiqqoo sagaleen diidaadhaa na jeequllee ni ture tarii yoo isinitti dhagahamaa jira ta'e naaf kolchaa jecha qophii seenaa gara biraatiin guyyaa boree hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii horaa bulaa. Dirmadhu yaa gooytaa keessa kiyya gartaa.